Maashaallah tabaarakallah, kuni jala isaati laa. Kuni jala isaati kunu. Jala isaati. Amma kunoo isinittan argisiisa kana. Kanatti kunoo deebisee jechaadha. Kunoo zayitii dibee gubbaasaa lasallase laama lasallasee jira. Kana fakkaata. Maashaallah. Akkasi daabboon akkasitti tolfattu. Hanga dhumaa viidiyoo koo laalatii daabboo bareedduu tolfanna yoo jettan, mana shaayitii hin binnu yoo jettan, hanga dhumaa viidiyoo laalaa isiniin jedha. Turtii gaarii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu obboleeyyan? Jirtu, baga jiraattan isiniin jecha. Jalqaba irratti yeroon itti nannaqu busy ta'e isinitti hin argisiifne, garuu haaluma kana isinittiin hima. Akkasumalleen bakka kanatti daabboo Itoophiyaa tolchuufan jira. Daabboo Itoophiyaa tolchuudhaaf jalqaba sahaanii kanarratti sukkaara shiinii bunaa tokkoo fi qixxee hanga silaa mana keessanii ittiin tolchitan isintu beekaatti naqee jira amma. Sahaanii duwwatti sukkaara siinii tokkoof qixxeetti naqee, akkasumallee kaameeraa irshoo jechaadha, maankaa 2, maankaa gugurdaa lamatti naqee jira. Tokkoof qixxee yoo naqxan rakkoon qabu, hanga tolchitanuu jechaadha, hanga maxanii isin tolchitanuuni. Sana booda bishaan labbi jedhe, bishaan sirriitti gube osoo hin taane jiddu galeessaniin kaameraa fi sukkaara fi soogidda waliin rukute kanaanii jechaadha. Akkasitti waliin rukutee hanga inni arafaa bahutti sirriitti rukutee, sana booda qadaadee ol kaa'ee. Yeroon qadaadee ol kaa'u kaameraan sun matuma isaatiin bukaa'ee ol dhufa jechaadha. Ol garagalee dhufee amma gatiin waa hundatti naqeef gad deebi'ee jechaadha. Sana booda edda inni bukaa'ee ol dhufe maal gootu seetan? Dimbilaala yookaan dimbilaala kan daabbootti tolchan biyya keenyatti hin beektu. Daakamaa yoo qabaattanis, yoo qabaachuu baattanis rakkoo hin qabu. Dimbilaala xiqqoo ishii ani maankaa shaayii tokko, akkasuma abasuudaa, abatu soodaa jechaadha. Maankaa tokko, maankaa shaayii tokko itti naqee waliin rukutee jechaadha. Yoo immoo daabboo, fakkeenyaaf daabboo firiijii keessa kaa'uu barbaaddanii, inqulaalii yoo itti naqxan rakkoo hin qabu. Yoo ala keessan immoo garuu inqulaalii itti hin naqina. Yoo immoo ala kaa'uudhaaf ta'e haliib niidoo boodaraa yookaan fi haliib fireeshii itti naqxanii, sana booda amma kun hunda jaa'iza godhee bakka tokkotti naqee jira jara kanaa jechaadha. Na rukutaanii akkasitti inni akkasitti rukutee, amma daakuun as jira, kunoo daakuu qopheeffadhee daakuu sirriitti itti naqee amman tolchuudha jedhu laala. Nan sukkuuma amman, nan sukkuumee xumuree sirriitti ishitti godhee sukkuumee ka'e, zayitiidhaan ammallee irra deebi'ee sukkuuma. Zayitii itti naqee jechaadha, itti guddisuu otoo hin taane xiqqeesseetuma sukkuumee sirreessee lafa kaa'a. Sana booda edda inni bukaa'ee ol dhufee ammallee si'a lammaffaa gadi hin deebisa. Si'a lammaffaa gad deebisee hanga ammas lammaffaa ol dhufutti, bukaa'ee ol dhufutti nan eega. Yeroo inni lammaffaa bukaa'ee ol dhufee jedhe, sa'aanii itti tolfadhu san qopheeffadhee, jala isaa zayitii dibee, amma geessee ammallee sirreeffadhee, zayitii jala dibee, sahaanii sanarratti isa bukaa'ee si'a lammaffaa ol dhufe sana deebisee achirratti immoo sirreessee ammallee deebisee lafa kaa'a hanga inni ol dhufutti. Ilaa, akeekadha, daabboo bakka itti tolchitan sahaanii sanarrattis hanga sadaffaa inni ol dhufutti ni eegdu. Yeroo inni ol dhufe sana booda firoonii galchitu. Firoonii galchitee jalaaf gubbaadhanii erga inni bilchaatee innuu nafuufama, jalaaf gubbaan bunnii ta'ee irraa baaftanii, zayitii gubbaa isaa dibdanii, fooxas ta'ee waan barbaaddanii gadi shaffantanii akkasitti tolfama daabboon jechaadha. Hanga jalqabaaf amma kana isinitti argisiisee booda hanga dhumaatti isinitti argisiisa. Gaarii. Waaw, deebi'ee dhufee jira, kun sirriitti sukkuume. Biloosin harkatti na seenuu dide immoo saayizii isaa xixiqqaadha. Kun ol argitanii sirriitti sukkuumee zayitiidhaanis xiqqeessee xiqqeessee sirriitti sukkuumee nyaachisee, kun amma bareechee sirreessee jira. Garuu liixii isaa maal gootu? Liixii isaa immoo isa wala isa. Laafe sanas otoo hin taane, isa jabaates osoo hin taane, sakkatti walirra hin cinne wal harkisa. Agana qal'inni isaa agana kana caala darbuu hin qabu. Maaliif? Daabboon yoo sirritti goggoges keessi isaa bilchaatee wanti hin jedhu, yoo immoo sirritti laafes oloo gadi baqata, bakki takkas hin ta'u. Ammanuma laayinsaa jechaadha. Jabinni isaa akkatti bukeessitu. Akkasii amma kun amma sirreessee jira. Harkum koo irratti wal dhufaa jira laata. Hin jedhini. Akkasitti amma shaffanee ol kaa'a. Si'a tokko naannoo dhufe ammallee gadi deebisa. Ammas gad deebisee naanni lammaffaa ol dhufe qodaa itti tolchuu keessatti naqadhe. Akkasitti hojjetama. Akkasiidha, turtii gaarii. Deebi'ee dhufee jira. Kunoo deebi'ee dhufee jira. Daabboo sila isinitti argisiisaa turre si'a tokkoffaadha kuni, si'a tokkoffaa kunoo jedhani si'a tokkoffaa bukaa'ee ganaa si'a lammaffaa gad deebisaa, sadaffaa irratti tolfama jechuudha. Dhala harka zayitii sirreeffadhe. Amma gadi deebisaa kunoo. Dalagaa kiyya fixadhee kun amma itti deebi'e jechaadha. Mana bukkaawatti amma bukoo tokkoffaadha kuni. Shamarran qofaa miti, warri dhiiras hin hojjetamu, warri badoofaa keessa jirtan. Amma kun mana gadaadha. Naanni lammaffaa immoo ol dhufe gad deebisee ka'een qodaan itti tolchutti naqadhee ammas achirratti sadaffaan gannaan dhufe tolcha. Turtii gaarii. Waaw, deebi'ee dhufee jira kun amma daabboo kanatti tolchuu kan jirani kana. Yoo barbaadan isin gurguddaattis tolchuu hin dandeessan, garuu kan isin tolchuuf jira amma. Kun zayitii dibee jira. Kun ammoo si'a lama fiixiin si'a lama ol dhufee kun ol garagalee jira. Zayitii isumaan fudhaa, kun si'a lama ol dhufee kun garagalee amma. Amma asirratti wal qixxeessee isinitti argisiisa. Wow, deebi'ee dhufee jira. Kunoo yeroon asirra kaa'u nusa kanaa ture. Amma akkasitti kunoo amma ol kunoo dhufee jira jechaadha. Amma lakkiroonii galchuu kan jira. Yeroo inni sadaffaa akkatti ol dhufe firoonii galchitu jechaadha. Daabboo akkasii kilaas galchuu kan jira jechaadha. Si'a sadaffaa. Maashaallah, tabaarakallah. Haloo walakaloo jedhe namichi. Daabboon ba'ee jira kun amma argitanii. Kunoo osoo hin gubatin daabboo gaaggiraachuu dammoo. Daabboon bilchaatee dhiisee immoo akkamitti beektu yoo isiniin jedhe, egaa akkatti waraantanii yoo jettanidha. Akkatti jala geessiftanii yoo deebiftan, yoo daabboon fudhatee ka'e, hin bilchaanne daabboon sun. Argitanii, yoo daabboon sun hin bilchaanne, hanga dhumaatti yoo hin bilchaanne liixii fudhatee dhufa. Argitanii, daabboon kun amma bilchaatee jechaadha. Jala isaa isinin argisiisa. Akkas egaan akkasitti tolchitu. Gisee immoo kanarraa fuudhee jala isaa isin argisiisa. Amma zayitii dibee shiffinni godha. Amma daawwanti deemtanii maxaamaa jajjanuuf hin jiru. Lamanumatti akka kunoo nama mana shaayitii fideetti tolfattu, wanti isin rakkisu hin jiru jechaadha, argitanii. Kunoo gubbaa isaa diimessitanii kun akkuma nama daabboo mana shaayitii ajajee fideetti tolfattu, wanti isin dhamaasu hin jiru jechaadha. እንደዚህ ነው።